Akka keetti kana bada guute milaal dhiirti mataan jala yaatan. Bro, is Justin jiraa miti, Rabbiin kana gee godhee uume malee. Osoo isin arrabsisan akka jaartii Itoophiyaatti ulfeessee dhufe ilaala. Bro. Magaal walloo qaldhoo mudhii soonsaa, miidhaga keen akkamiinan ibsa miidhaga kee. Qalloo qalloo maaloo. Kaloo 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 maaloo. Wasilaalee dabuu qalbeen toloo. Osoota akkas jirtu maaltu achi geessedha? Kanaatti deebinee haasofna. Yaa waagwaa. Yeroo fi karreessuu bocaa boraaqtaa irras viidiyoo bashannansiisoo bohaarsoo bam. Viidiyoo torbaan kan ajandaa taatee fi viidiyoo bashannansiisoo bohaarsoo qabadhee isin dhufee jira jechuudha. So yoo guys, wanni isin irraa eeggamu deebuu keenya akka hin mirkaneessine beete bro, background keenya akka gaafa dura deebi'ee jira, you know what I'm saying? So yeah, amma viidiyoo gadhiisaa jirra. Warri yeroo jalqabaate gara channel sana subscribe gochuun akkas viidiyoo kana like gochuu yaadamu lootu comment irra kaasanii jedha. Viidiyoo kana fanirraa jalqabnee hanga ajandaa fixra waan ta'eef hamma dhumaan faana baasanii jedha. Let's go. Seenaa manni gabaagaati. Dabuu daburiyaa. Kun amma viidiyoo meeshin ta'e waan ta'eef asirraa eegalame. Masaanuun gartee amma booda yoo dhalaan gartee isin irratti heerumtee bakka agartanii qataa qataa isin jiru maal shukulee malfel. Jaartii irra fuute maal shukulee, mana keessa kireeffannaan qoraan fudhadhu qataa qatii maal shukulee. Inumaa amma dhiira jaartii irra fuutu dhiitiisi maal shukulee malfel tan gartee fireentii lama walirra jaalattuu, amma nadhoo dhiira fireentii qabu jaalattuu ni cafeenaan isin jiru maal. Eenyu dubartiidha? Simoo isiidha. Dhiirti waa'ee nadhoo haasoftu maal? What the hell is this, bro? Kanaafuu masaanuun dhabamuu qabdii, ni cafeenaa isin wajjin jira, ijoollee shamarranii if duuban deebiinaa maal shukulee malfel. Oromo gay, bro. This nigga is always talking like a fucking akka dubartii. Are bismillah, bro. Deebi malee deebi. Mucattiinuu geettee sheemiin qabde si bira dhaabbattu, billaa aleek. Wallahi. Masaanuun baay'atee jirti, amma shari'aan afursiifa qaddee hin maal shukulee. Ati maal si gee? Maal si gee? Ati dhalaadha. Marbel maaliif jennaan akkaataatti si fayyadde qabdi, seera shari'aa guutii deemi, ibaadaa rabbiituun qabdu maal shukulee marbel deem dura salaati. Akka keetti kana bada guute milaal dhiirti mataan jala yaatan. Bro, is Justin jiraa miti, Rabbiin kana gee godhee uume malee. An keessa jiru. Na, bro, actionii ምናምን isaa bro ግን fakkaat, billaa aleek. Na way. Hello. Oh, du'ee. Du'ee. Ay. Maal du'a boo? Qarshii namaa fuudhee du'a. Ay boo, qarshii meeqaan irraa qaba? Mucattii mataa qoblaan. Hanjamaan akkanaan dalaytu boo. Ay. Liqii namaatiin duun hin taatu, kan inni muudii qabata osoo du'a. Hin ta'u Osoo hin malee. qabalin. Ay. Anuu gaafaan qarshii inni narraa qabu yoo wayin du'e. Na. Waa usee du'a boo, duuti kanaan dalaytu wallahi inni kan akkam. Niin dhufa, hanjamaan akkanaan dalaytu ay. Inni usee du'a. Ay, liqii namaatiin duun hin taatu kasaayiba. Kayijee hin boola fa hanjamaan akkanaan dalaytuuti. Dhufe, anuu dhufe achuman eegi. Sharaa takka hin baasinaa jeeni, akkana duun hin jirtu. Takkan du'u dhufe. Ay. Muudii akkana akkana hizbii irratti like prankii public hizbii prankii gochuun akkana bareeda, bakka akkana viidiyoon akkana malee. I always see this one mee footoo kiyya gara irraa argate illee beeku ana. Ah ah ana. Hey! Ana Azizun. No. Yeah. Eessa argatan kana? Bro, wallahi Liibiyaa jira bannaa, gaafas akkan jiru bannaa. Liibiyaa amma achi bahuudhaaf hin jira miti, goddanyaa kiyya marraa muraree bannaa, saahiba kiyya. Gurraacha kiyya bannaa. Anaa gaafa Liibiyaa jiru. Hey! Wow! Naatee jira malee ammaan kana viidiyoon. Wow! I love it. Re'ee re'ee na dararaa, oggumaan harkaan si tuqu coraa, si nyaadhu malee qabanaayu, wayu wayu wal fuudhee takka sitti haayuu, hayyaada si suuquu na jira, kolfoon tala yaadammatu gajji'inaaf sitti naraa. What? Bro, this guy. Sirba, what? Wayyaada si suuquu na jira, kolfoon tala yaadammatu gajji'inaaf sitti naraa, wayi. Hell no, bro. Hell no. Kalagaa. Anka jedhu isiin homaatti sirbitiidha. Sirbi kabaa'e dhiira fi bare isiin homaatti sirbi. Walla hizbiin bar daansiidhaan maraateera TikTok kanarratti Oromoon ta'e xiqqarraa haga guddatti malee. Qabigaa ay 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 ay. Wow. Ay ay. What? Ay ay wallahi በጣም sirbiti malee. Shuf warra as kee jiru maraa keessa isi sirbaa dha በጣም. Ayya ay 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 Allah koo በጣም dandeettii. No, hagas irra fixu malee, hagas irra fixu. Billah alayk, bro, what's going on? What's going on, guys? Hizbiin keenya shaa shaa bittinne jechaadha. Dur ni butammoo ni butamtan. Okay. Butamuun butamtanii. Maal dalagaa gaafa akkamiin na gaafatte? Ay maal? Mucaa wayii jaaladheetan nan buta jedhee yaalee ture. Nan butaa? Kunoo tegaa salphanne reefu yaa maaramii buttaa. Maal intala koo? Maal godhu ree nan jaaladhe ko baay'een jaaladha. Inni immoo natti hin dubbatu kanaafuu butuun barbaade. Intala koo aadaa biyya keessa hin jirre butuu yaaddee maal dhiiratu buta jennaan immoo dubartiin butuu yaammarte intala koo maal amma butuu yaaddu silaa barri keessanuu tolche ofumaaf wal laallattu ofumaaf wal jaalattu maal ta'a gaafatteetuma yoo immoo akkasumattuu na fuudhettee. Nan fuudhu anuun bute malee nan fuudhu. Kurtii isii beekte. Jaalateerta Bashaatuu kan jedhamtu dhiisuu hin danda'u waan ta'eef. Bashaatuu? Tol. Intaloo abshaaloo chaartaayi? Abshaaloo hin beektaayi? Abshaaloo. Garuu yaa'u zamanni jijjiirama zamaniin jijjiirama beektee you know what I'm saying. So homaa gochuu hin danda'an gaa maal godhan butu eegas jalaa didu. Ijoolleen sooressaa gaafa abjoottu. Okay. Maal taate maali mucaa? Abbaa koo nama sodaachisudha abjoodhi. Maal taate? Abjuu koodhaa shiroo naan dhiisan seete shiroo. Shiroo moo? Maqaa Yesuus irraa taareeti. Kana bichaa seete abbaa. Miila koo qullaa konkolaataa malee otoo hin deemu. Koo? Goodaa keessa hin deemu. Hafuura si loluu jira ifadhooti kan. Na raffise abbaa qorri nan qabu. Ay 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 sooressaa gaafa abjoottu akkas. Rakkoon magaalaa Gindhiir akka baay'attirra jiraataan magaalichaa beeylada horsiisuu caalaa jirkaanii horsiisuu filataa biyya. Dhugaasiin jedhaa baran. Wanni ol dho'isu hin jiru ifa kun ifa gala waan ta'eef jechuudha. Kasan caalina dhibe ammoo. Kasan caalina dhibe. Uummanni biyya hambaa duunee biyyee taanaa jedha. Nu garuu osoo du'in biyyee taana. Awwaara. Amanii fudhadhu nu garuu osoo duunee biyyee taana. Awwaara bichaa baannee deemna bakka deemnu. Osoo argufannee. Na. Biyya biraan humnaa ta'a awwaaraa jechuudha. Na Gindhiirrichaa miti dhiisree tana yoo ka dubbatanii Gindhiirrichaa miti bakka baay'eedha dhiis wala dhiis wala haasattaruu dhiis. Aha. Oh my God. ኧረ ተው። ወይ jaalalumat akkas muluu boochisamoo mucaa kana like kaameraa wajjin itti qaban sodaateeti. Naan galle bichaa inni sun. Ati umrii kanaan. Bro. Mucaan maal xiqqeedha kanaan hiriyaa isaa dhabdu badatee barnoota fixee broski kan daa'imummaan tasfaa dhabe kun. Billaa alee. Amiin. Rooba wallee nama harkaa qaba. Roobni nu dide. Jimaanis jiidhe qaama biqila of keessa deebisee akka nu ta'u dhabne nuti. Hakaamne mudhiin nu citte. Amma booda haaba sun adiinee lubbuu teenya ofuma keessaa kutuu malee waa takka nuti feene. Jireenyi nu qaalee jira. Ay. Jimaan laqate waliin akka taanu dhabne nuti. Sanumaafuu jireenya kana nu gad deebisee jimaa keenya nu qaaleessinaan nuti jiruu bareedduu akkasin ni jira. Jimaan qasha kuna nu Ay. Ay. Akkamii jiran? Ay, baankoolii banteer. Soogittiin qashan. Dhiis. Soogittiin qasha kudhan. Wanni nu bane, barri nu bane. Yaa'u kun like qaala'insa jireenya irraa kan ka'e wanni kun mara qaala'insa jireenya xaaraa samaayii tuqee jira. Nu adiisaa. Addunyaa kanarratti mataa kee ol qabattee jiraachuu yoo barbaadde, humna akka leencaa, sammuu akka jawwee, amala akka hamaamaa qabaachuu qabda. Biyya fi shawwatiin maallaqa qabaachuu qabda. Niin dogongoree, dhiifama. Money is power. Wallah, money is power. I swear to God, money is power, bro. Sila jaartiin ulfaa maa akkana deemti? Broski. Sila jaartiin ulfaa. No way. Warqii tanarratti badii rabbi waan nu dabaloo taatinna. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallah warqii tanarratti rabbi waan nu dabaloo taatinna. Amma alfa wala galale. Yaa warqii kot. Rabbi warqii irratti rabbi waan nu dabaloo taatinna. Osoo isin arrabsee lakkaa jaartii Itoophiyaatti ulfeessee dhufe laa. You keep talking, man. And you shut the f up. You know where the danger is. Bro, anumaa isin hin jedhu jin. Na ani beektee keessan galu giruu waan akkana argite waraabbi. Robbii kee sodaadhu. Ulfeessa Itoophiyaatti. No. Ulfee inde atillee abbaan keessa ulfeessee dhalattee bara. Nice. Dhiirri hamuun ulfeessa. Dubartiin tamuun ulfoofti. Yeah, so bro. No man, take it easy, man. Like, oh, dhiis malee waan akkanaa re'ee like jechuun hizbiin ammaan kana si arrabsayyuu. Ah. Isin ammoo na arrabsani. Mucaa gubaraata. Dhugumaan sitti farrabsiise ree ammaan kana. Ani amma anuma sin arrabsu beetee anuma waan jedhu beetee si'umatti farrabsiisa. I swear to God. Lesti abbaa Masuur Jamaalii fi jaartii waraa jaartii gibbidaa takka irratti eeree Masuur qiyya. Mee qoy. Godha Masuur Jamaaliin bira nagaya goota koo baga milixan siin jedha, baga milixu unkaan tafarraskaa unkaan miliqu. Hay durbummaa miti mootummaan ni jiga. Baga milixxe siin jedha, yamma ka durbummaa godhattee illee milixxe taate baga milixxe. Naa sanirraa dubrummaan argatu malee, I swear, hin argatu malee inde maanguddoodha aarsun. Dhaamitti. Osoo waa qabaatte iyyuu hin jiga malee. Lammaffaa immoo jechuudha. Intalli hadha fuuteetiin mana iyyoo dabmoo san si geessite, mana yoonii maanyaa si geessite, Ameerikaa keessa osoo jiraatteeti jechuudha. Bakka qilinxoo si hidhe, qilinxoo keessaa si buufti jechuudha. Biyya Ameerikaa jechuun biyya leenci akka lootuutti loohee lootuun ammoo akka leencaatitti jiraattu. Biyya 911 hin bulan. Ati waa jennaan 911 feestaalii gurraacha manarraa baate obboleessa kiyya. Sanuu feestaalii gurraacha, feestaalii bicaallee miti akka biyya teennaa jechuudha. Baga rabbi si baasee siin jedha, baga rabbiin biyya abbaa keetti si galche, kan si barbaade Itoophiyaa gad si bu'ee si hordofuu danda'a jechuudha. Ati eenyu si hubata, eenyu si gaafata? Namni tokkichi si gaafatu achi buute coloqe ennaan coloqe eessa si gaafatan, eessa si soqa? Yaa Mansuur kiyya, cubbuu tiyya si qabe taane ammoo cubbuu tiyya baga qabamte. No way, no way. Amma suur. La, jaartiin jaalatee achi dhaqee jechuun. Gin jaalalti bal'aadha. Sareen waan jaalatan sareen kaarruu qabdu hin dhugaadha. አማልኩት ላይ ነኝ በኋላ ላና Ere Mansuur, akkoo tana bannaatin maal goota? Caaltuu miti tun, hin caaltuu miti malee. No way, bro. Qarreen meeqa ta'u jirtu bakka እሱ ኧረ tun ደግሞ እድሊ በጣም እንዴ ሲሲ bira ወጣት ያር ይሽ ናግርሽ ኦኬ። ከዚያም በኋላ ላይ ትወራ ኧረ ቢስሚላህ ደወልኩለት ማለት ነው። ደውዬለት ከስራ ልወጣ ስለሆነ ላከር ሩም ነበርኩኝ፣ እንዲያውም ስራ ቤን እየቀየርኩኝ ማለት ነው። ከዚያ አየኝና ነርስ ነሽ እንዴ ምናምን ሲለኝ አይ ነርስ አይደለሁም ሌላ ነገር ነኝ ብዬ እንደዚሁ ዘጋሁኝ ማለት ነው። ከዚያ ቀይሬ ምናምን ስወጣ ያው እንትን ብዬ ደወልኩለት ማለት ነው። እያዋራሁት ወደ ቤት ገባሁኝ። እና በዚያው ቀጠለ ማለት ነው የኛ ትውውቅ። ከዚያን No, akkuma tasaa ofirraan jiraami warra no anamma tana laalee fixuun barbaadu jedhe. Naa wayi Mansuur kiyyaa waan si himu naa se guddatte tun. Bro, ammaan kanatti qalbii qabaantaan mana kan kee bareedaa kana keessa osoo jiraatu bro maaltu si geessa iyyuu biyya sana. Naa wayi man look sakannee dhigattaayi qarree takka fuudhii taa buskuta fakkaattu wajjin jiraadhu. Tana tagaffa'e ila isiin control si gochuu barbaadde akka itti lammata biraan deemne, I think. Oh my God, bro. TikTokiidhaaf YouTubeiidhaaf maqaa baaste malee ana waan namni hin qabu. Isheedhaaf garuu ilaalu, maatiin see ilaalu, maal goota kana keessa maal si fayyadaan jedheen afaan Oromootiin galgala. Maal balleessee naan jette. I think famous ta'us barbaaddeetti natti fakkaata. Haasayaan beeytu moo bara? I say. Alhamdulillah, du'aayin haadha kootii biyya sana na baaseera gooftaa koo. Asitti wanti dhufe yoo dhufee jedhe xabaqaan qaba. Nama na haasa'uun qaba. Maatiin qaba. Nama dhaqee naa falmuun qaba. Achitti al tokko hidhamtee jennaan eenyu garagalee si ilaala. Namoonni keenya achi jiran yookiin xabaqaa sii bitu yookiin waa eggeetti rakkina meeqa keessa galte booddee kan dhaga'amu. Namni dhise dhaga'us hin jiru. Baadiyyaa isa baadiyyaa gurraachaan bokkaan ganama jalqabee halkan guutuu roobaa bulee lafa akkanaatiin. Haadha keenya jettuu dhiyaate yaa wara comment. Baga rabbi si baase waraafu wallaa baga rabbi si baase. Listen, kun barnoota guddaa sii ta'a. Mansuur ka duraanuu I think duraanuu hin jiile na fakkaatu inni haga ammaan fuudhinii fi innaa ammallee fiddee intaloon qismii cabsiteen jiraa miti. Bro, waaqni si haa gargaaru maqaa waan caaltuu jedhamurraa look fuul akka duutu baqadhu bile akka laaq akka jinniin qoraan baqattu baqadhu. Mee funny viidiyoo takka takka asirra dalagan laalla. አንቺ መንሱርን እዛ ኧረ አሜሪካ ተው ግን። የወሰድሽ ልጅ ግን ይበልሽ፣ እሺ ይበልሽ። ምን ስትሆኚ ሚስት ስትሆኚ መንሱርን አንቺ መንሱር ምን ጎሎበት ነው አሜሪካ የወሰድሽው? አንቺ I am single፣ አትጠይቅኝ። እኔ single ነኝ። I am single። ትራሴ ራሱ እንትን ብሎ አያውቅም። መንሱር ምን ጎሎበት ነው አንቺ አሜሪካ እሱን የምትወስጂ? ብትጠይቅኝ አሁን እምቢ እላለሁ። እኔ አሁን ፖሊስ ያስፈልገኛል። በራስሽ ቀበቶ ነው ገርፈሽ ጓዳ አታስቀምጭኝ። እንደፈለግሽ ማድረግ አትችይም። ብቻ አሜሪካ ውሰጂ። I wanna come አሜሪካ። አሜሪካ እዛው ስመጣ እንግሊዝኛውን አስተካክላለሁ። እኔ አሁን አሜሪካ ልውሰድ ብትይ ደግሞ እድሜያችሁ አይሄድም አይሄድም። አንቺ ትልቅ ነሽ ትልቅ ነሽ። አሁን መንሱር እንደዚህ አንዳንቺ ወጣት ነው ማግባት እንፈልገው። እኔ ግን አሜሪካ ይሁን እንጂ ችግር የለውም እስከ 70 ዓመት የሆነችውን አገባለሁ ብዬ ወስኛለሁ። እስከ 70። ውይ፣ ደግሞ ንግግርሽን አስተካክይ በእናትሽ እንድንረዳሽ ማለት ነው። ምንም አልገባም። Look, agartee wanta kan galee jechuu isin control godhachuu barbaadda. I think I don't understand nothing, bro. Like wanni maraa akkana ol keessatti jedhe malee. Hell. Assalamu alaikum. Viidiyoon kun Mansuur Jamaal bira akka kanaa gahu hundi keessan copy link share godhaa. Abdusseen dhugaa malee fakkeessaan beeku. Ashqaabaciis miti. Mansuur Jamaal jaartii fuute Ameerikaa dhaqxee guyyaa 5 dura. Deebitee guyyaa 5 booda miliqxee amma Itoophiyaatti deebite. Garuu dhuftee TikTok irratti Muslim ani waan akkanaan godhu ani waan muslima ta'eef ani miliqettee dhuftee amantaa keessa dhokachuun barbaadin. Siitu pheenxee ta'ee dhaqe moo isiitu muslima taate? Kun dammoo waanuma hin taane zabarroqosim jedhe. Bro, waan hin beeyne dhiisi bakka. Maal si gee? Like zabarruquun hin ta'u bakka dhaqe fuudhe hin taaneef miliqe. That's it. Miti. Atin billah alayk iskut. All I'm saying. Callisee dhaani meekan. Guyyaa badhayxee erga akka feete taatee positioniin styleiin sitti jabaatee dhuftee amantii jala hin dhokatin. Namni musliimaa tokko dubartii tokko tuuni kan godhatin akkamumatti dhaqe bira. Sanuu Akka waan bira jiru an bira qabdee gootee fi ati bira jirta. Baatirii ibsaa fi turte. Bro, baatirii ibsaa fi akka nama ture hin jiraame akka nama amsoolaa gala babbaxaa fi ture. Nothing, man. Jaji nama hin godhin, bro, hin beeynu. We don't give a fuck about them again. Positionii styleiin isaa sitti jabaatee naan dhuftee amantii keessa dhokattee viidiyoon hojjetin. Mansuur Jamaal of adabi. Akka waan amantii addaa qabu. Dubartii tokko erga nikaa godhatee booda kan inni dhaqee wajjin jiraachuu danda'u. Ati dhuftee alhamdulillah muslim waan muslima ta'eefaniin dhiise minaaman. Moodii akkasii dhiisi. Hin corrobashi likkii si galchina jennaan. Waan takka gochuu hin dandeettu osoo Mansuur muslima yaa like muslimummaa isaatiin hin boona. That is a good thing. So atin as teettee hundaa viidiyoo dammaa hin dalagu as teettee. Likkii si galchina amna bro hin ta'u hin corroo malee Abdusee wallaahi billa no way bro ajandaa barbaadde yaa bro. La. Viidiyoon keenya kaarraa kana fakkaata. I think viidiyoo bashannanaa fi viidiyoo waan dubbannee jirra yoo ammaa achi deebinee jirra jechuudha. So guys, mention iin hin jiru. Viidiyoo funny caalaa irratti mention godha. Viidiyoon awwalaan fifidhe sun kan isin mention gootanii mention ii keessan fuudhee osoo hin dubbisin viidiyoo walii qabadhee fide isiniin jedha. So yaa guyyaa gaarii qabaadhaa isiniin jedha. Ciao.